الشمار كفوني كم ترتخى بجمتو تداو توسو اف اي بي اف اي بي راح ودو قيا راتب كن دي فنن اسن التما ودو الجنس ان سبون تحمدي ايتيوبيا في باكستان موت انو قبن والججيرو في خانسان غرغارو فورمي ايتيو باكستان ساينتفيك هندا اف اكجرو ابساني منستيري انوفيشيني في تكنولوجي دكتور بلت امولا ايتيوبيا تي امباسادر باكستان امباسادر شيب اباس hundeeffama formichaa biyyoonni lamaan haala dhimma innoveeshinii fi teeknoloojii irratti waliin hojjechuu danda'an irratti mari'ataniiru. Ministeerichi akka jedhanitti formichi akka hundaa'uuf waliigalteewwan kanaan dura turan cimsuun gara hojiititti ni galama ja'ani. Formichi beekumsa innoveeshinii fi teeknoloojii waliin qooduuf ni gargaara kan jedhan ministeerichi milkaa'ina saffisaa fi Itoophiyaan dirqama irraa eegamu ni baatis ja'aniiru. Baatiiwwan dabran keessa galiin birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 47 fi miiliyoona 300 walitti qabamu ministeerri galiiwwanii beeksise. Baatiiwwan shanan darban rakkoolee nageenyaa fi weerara vaayirasii koronaa dandamachuun galiin birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 47 fi miiliyoona 3 walitti qabuu danda'u ministeerri ministeera galiiwwanii obbo Laaqaa Ayyalaw ibsaniiru. Galiwa walitti qabamuuf karoorfame keessaa parsantii 92 tuqaa 69 milkeessuun danda'amus haasaniiru. Galiin arkame kan bara darbee yeroo wal fakkaatu yoo madaalame birriin biiliyoona 20.6 garaagarummaa qabaachuu fi parsantii 16.27 guddina agarsiisus eeraniiru. Chaayinaa fi Faransaayi dhiibbaa idaa biyyoota guddinarra jiranii hir'isuuf waloon hojjechuuf waliigaluu isaanii ibsani. Chaayinaa fi Faransaayi waltajjii idilee waloon gaggeessaniin tumsa misooma diinagdee eegumsa naannoo fi mijataa taasisu biyyoota guddinarra jiran deeggaruu fi weerara COVID-19 waliin ittisuuf waliigalaniiru. Dhiibbaa idaa biyyoota guddinarra jiranii hir'isuuf waloon kan hojjetan ta'us ibsaniiru. Waltajjii 8ffaa dinagdee olaanaa fi fooyya'insa biyyoota lamaanii kan itti aanaa muummee ministeera chaayinaa huuchuwaanii fi ministeerri qabeenyaa fi dinagdee fooyya'insa faransaayi biroon waliin ta'uun dabarsaniiru. Qabeenya jijjiirama qilleensaa eegumsa lubbu qabeeyyii fi daldala addunyaa fooyya'isuu dabalatee dhimmoota murteessoo ta'an irratti waloon hojjechuuf qophii ta'uu isaaniis himaniiru. Godina Booranaa aanaa Areerootti horsiisee bultoota sababa hongeen miidhamaniif dhaabbatni miti mootummaa misooma Grassroots Oromoo jedhamu birrii miiliyoona 2.5 deeggarsan kanneera. Aanichatti horsiisee bultoonni ganda kaarraa gumaataa wayita deeggarsa maallaqaa kana fudhatan yaada kannaniin haalli bonaa akka cimaa jiru ibsuudhaan deeggarsa garaagaraa isaaniif taasifamaa jiruun hammata akka dandamachaa jiraachuus ibsani. Maallaqa argatan kanas qusannaan akka itti fayyadamaa jiranis himanii deeggarsi kunis akka cimee itti fufus gaafataniiru. Lammiileen Keeniyaa seeraan ala nama deddeebisaa turanii shilingii Keeniyaa miiliyoona 60 yookaan doolaara Ameerikaa 1,500 fi 1,300 akka adabaman itti murtaa'e. Yakkamtoonni kunniin maallaqa itti murtaa'e kafaluu yoo hin dandeenye adabbiin isaanii hidhaatti jijjiiramee fi hidhaa waggaa 5 akka adabamanis gaafataniiru. Lammiileen Keeniyaa murtiin kun irratti darbe kunniin Itoophiyaanota gara Afrikaa kibbaa geessuuf konkolaataa dhoksaan dabarsuuf yaalii taasisaa osoo jiranii eeruun poolisiidhaaf kenname shakkamtoonni kun to'annaa jala oolani. Abbaan konkolaataa fi konkolaachisaan namoota deddeebisuuf yakka idil addunyaa namoota daldaluu jedhu irratti hirmaachuun isaanii himameera. Yakkamtoonni kunniin dhimma isaanii waggoota 2 mana murtiititti deddeebi'uudhaan hordofaa akka jiranis ibsameera. Namoonni yakka kana raawwatan kunniin imala adeemsa seera Keeniyaa cabsuuf lammiilee Itoophiyaa hayyama hin qabne gara naannoo biraatti dabarsuuf hojii humnaa olii hojjisiisuu fi hojii seeraan alaa irratti hirmaachisuuf osoo jedhanii akka qabamanis himeera gaazexaan The Stars jedhamu. FIB irraa oduun guyyaa irraatiif qindeeffanne kana gaammaa daawwattaniif dhageeffattanidha. Oduu isinitti himuun Sabboon Tahmadiin ture sagantaa FIB hafa wajjin yeroo gaarii.